An sitti hima. Awwaan haa durii kan wayya. Lukkuu fingilii kaatee si fakkaata akka lukkuu cirristee akka bakka si Yaa kan namni takka nan baaftan isin ana luuccee malee namni na baaftan jiru. Hiyyummaa tana hanga yoomii keessa jiraate? Jireenya xiqqaa kana keessa jiraatte osoo saba keetiif hin Waliin galtan isin har'allee jirma kanaan isin bashaa bashaa. Maal ta'eetiin? Awwaan dubbii dubbadhu. Dubbadhu mee dubbii tanan. Amaanaa nuti. Kanji. Amma kaa dubbiin wal taate akkuma jarri goonee goonaa. Kaaneeti kaa silaa'uu Oromoo wayii walii galti. Waliin galtuu mi? Laal kaaneeti. Dubbii hoggaa gamana qabaa gamana qabaa jenneen Oromoon silaa'uu waliin galtu kun kana jaa kun kana jaa hoggaa isaan didan boochi deemneetuma akkuma jarri goone goona kaa'uu. Aboo dhuga jette. Warra yeroo dheeraadha waan kana jala cinnee jala wanna taanee itti laffaanee qabnee wanna godhu jirra. Yoo hata isaanii tana tasgabbeessine jeen teenyaa hundi dhabamtii barba qoonqoon. Dhugaa jette wallaahi. Eegaa. Durriyyeen kunis numa qama'a faayidaan qabu sa'a 24 aboo kai dalagadhu hin hayyamu. Eegaa. Aboo kai hojjedhu namni hojiin tola hin hayyamu. Hin hayyamu. Asuma taa'ee qama kunoo. Waliin galan kun kan juuqa kan kana jaa Amma kan maal san goona jaa. amma maal goona jetta duba. Amma akka goonu Mm. isin haa isaan waliin galanii miti. Eh. Nuti ichi dachaaneetuma waajjira keenya dhaqnee dubbii akkanaa fi akkana gooneetuma dantaa teenya jala gorra kaa'oo. Akkas dhugaa jette dhugaa jette. Yoo mata Oromoo tana ol fuunee wanna goona jenne wanni keenya hundi ichitti hafti. Dhugaa jette Nuti wallaahi. yeroo dheeraa kana itti laffaanee asiin geenyeeti Oromoo fi waliin galle tana jecha miindaa keenya dhabna. Hin dhabnu boo. Masruufa keenya dhabna. Hin dhabnu. Hoo deemnurraa Hoo yoo deemnurraa. isaan walii galan wayi taateefuu garaa laafneetii fi waa qarshii 50llee taatu waa 50,000llee taatu 60,000llee taatu waa itti kennina. Isaan waliin galani kun kana jiru waan san jaami. Waliin galanii mi? Nuti isaan jecha miindaa keenya dhabnu. Hin dhabnu. Waajjira keenya dachaana kaa'u. Dachaana. Nu kaasi yoonu. Waan si boo. Hayya. Ogaa jaarsulleen dideeti. Numa nyaannaatii jedhee fiiga oga galmii osoo nyaanne inni nyaatamu ta'aatii luuccee manaa barbaada luuccee malee namni baasu hin jiru. Isa qofaan naa ta'a laalan badee ta'a. Yaa luuccee ammaan tana gaasumaan fedhaatii na qaqqabatummaa takkalleen tana baatu hin jirtu badee tana. Jaarsis hoggaa fedhachi fiigaa kunilleen gurbaan jala fiigaatii. Isaan nu nala deemtan ta'anii takkalleen wanni warri isaan achi taa'aa baan kowaata kana gadaraan numa qaba. Jimaatti naqu sigaaraan hin naqu. Asii argina xayyii xala baatu waan xala badheerraa naa dhufa. Meegaa isaan achi nyaatanii dhuganii ana si haa dhabu. Numa garraa. Gooseen hey! Oh! Aywa. Maali kaasa Oh. atiin kun Oo gaa bar gaa anumaa afaan isa qabu na dhufte. Oh atiin kun waan taane. Oh. Eh? Namummaan akka xiyyaara. Maali yoo maal taane jira? Hay. Yaani isi meeta ta Oromoota nagaa. Kophee takka nurraa ba'uu didee har'aan tana. Ayyee achi dhaqxee sana mara. Eessa? Achi ganda kaa ganda isaan. Warabbii surur. Maal abbaa? Eh? Duuba maali wanti si qaba? Eh. Maaltu jira? Akkam? Akkam jirta? Alhamdulillah. Akkam? Jira alhamdulillah. Silaa ati jimaa kana akkanumatti. Eh? Awwajjuma maa uumi ta dalagu jiru. Awwa ati jimaa kana ofirraa dhiisi kan Obboleessi kee jimaa namaa achi dhumuu jiraate ati jimaa kana ofitti guuraan olin akka qotiyyoo raafuu meetaa himee amma. Waan siin galiif jira laal. Maal taate? Jaarsi tokko ammaas ni beektaam jaarsa iyyuu kan. Taa'ee. Eh? Kam? Kaajii kana haa. Jaar sharaf kana. Sharaf gaa'ee. Wai. Isa sharaf jedhaniin gala. Maaloo? Nufi galgaluu ganamu ganamuu walumatti qaaqa. Nufi nooli jimaatti nooli baasaan qabu laata. Jima fi galaa uummanni inni achi fiigu sun waa takka kaachi jiru kun beelaan du'e kun beelaan du'u jira jedha. An laalasi jimaa garuu jimaatti qaamu jira wannummaan narraa hidhate ma. Ati mee jimaa sijaaraa nuun hin jedhin nutti na ajeessan. Nutti na ajeessin meeti. Uummata kana keessaa baatee akkamitti eenyu hojii jiraatu deemte booddee. Mee natti mee eenyu hojii jiraatu deemte. Asii gadi hin baatu telefoona isaa 24 haasoyita. Kinoo ka mataan lukkuu fingilii kaatee si fakkaata akka lukkuu cirristeetitti bakka bakka si dhaabbata. Ammallee immoo namatti makamtu bakka san hin dhaytu qooyaati booddeen kee maa inni mee naa himi. Maqaan kee kana haatee fi durriyyee ittee sii baase ati dhuguma durriyyee saniiru. Allah kana booda sii hima laal. Ha na dhagaye. Kan booda illee kana booda ofirraa dhiisa. Sooman illee seenee jira. Uummanni asii akkanatti fiffiisisuu jiran. Si gade? Ooluu cee keessumaa jedhe malee beekta. Kan booda silaata dhiisuu yoo miti. Oola alaa kan booda naaf samboontu waliin galu laa. Ni gartaami. Ati bar duraanumaa nama. Dubbiin ta'an ammoo si malee ummaan dhiirattee ummaan yoo dhaabatte akkana godhu akkam. Ati. Ee hin cabsu. Ati bakka ati Dubbii duraan na barsiifte. baafate. Yaa jaarsa. Ani kanaaf biyya kaan irrallee barsiimaa duriyya kanaa wayya. Awwa xabiyaan tuni waan ta'eef wal taa'e hoo. Bari yooni waan beekte ta'eef naan jette ammaan ta'a. Rakkoon ta'e maali beekta? Jalatti illee gortala faayidaan kee. Nama sanitti illee gortu karatti illee gortu dalta matee oofattaa. Kana booda borirraa anaa hojii sii barbaada. Anaa hojii hojii dalagannaa. Uummanni kaa gamasii kaa yeroo asii fi alleen geette. Keessa nu haa oolchu. Waa'ee. Amma Awustiraaliyaa Awwa nama afta akka matii. Awwa haa maal taate? Amma Wallahi nama afta. Bakka gabbee dhufame. Hayya hayya. Gabbeetiin washaa godhee. Awwa du'aa yoo godhe karaa gaarreen ni baqqala kun ala booda ni dhiisa waan ati jette moo. Walii galle. Waan ati jette. Dhumate. Karaa kee. Haaya. Hayya luuccee kee. Dhiisi. Jaarsilleen gaafkanuu jira. Yoo luucceelleen tana na tuqoo ana moota luuccee tana gaa. Ta luuccee abadan waan luuccee jedhe bira taruu hin danda'u hin danda'u. Na baasa dubbiin luuccee. Dalagaa argee. Keenya. Hayyee. Awoo, salaamu alaikum. Waaleykum salaam. Awoo, numa jirta? Awwa numan jira akkam numa jirta? Awoo, numa jira akkam? Seemme. Awoo, mucaa kun jira, numa jira. Awwa jira akkam? Mirgaana. Na wadda. Maali jirta awoo? Jira alhamdulillah akkamatti Jireenyi jira. bakka. Hangaa jiruuti yagaa maal na gartaati? Ayee. Hadhaa galmee hadheeffadha. Maali kan gaari? Ati sa'a 24 kunoo asuma teessee firraa qamaata. Awwa rabbi na badhaase gaa. Oromoon gaa kunoo achi teesseeti falmachuu jirti ati Oromoo fa'aa warra waan fabaa qabda. Ana kiriis maal argite jarri mee? Maal argitee falmachuu qabda? Guyyaa mee kunoo baatii deemanii isaan suni. Ammaan kana kun akka qoqqoo waan nyaatan dhabanii namni kun kun wal jala galgalee wal gaggatee wal jala galgalee garuu jira jedhaniiti. Ayee. Yoo tokko ati gowwaan kan kee ittuma teetteera ka waan nyaattu hin qabne ka waan dhugdu hin qabne ka osoo mana keetti galtee nyaattu achi teettee Oromoodhaaf jettee achitti nasuma naguma laal galtee sammuun tee tinti jechuu jirti. Oromoon laal Oromoon tee nani beekaami akkana wal jala galleetti anaa kana nan tuffatin mee durrii jettee yaa kan namni takka nan baaftan isin ana luuccee malee namni na baasan jiru. Amma luucceen tokko isa jira. Reefu haasawa tokko waliin Awwa haasofnee luucceen ture. tokko gaa dhufee tumaan bara ammaan tana. Ah. Yaa kan namni akka luuccee sanii na baasu hin jiru. Ayee. Na bira seenee aboo gaa dhiisi naan jedhe beektee waa jimaa sigaaraa olii ga'u kana dhiisi naan jedhe. Ani immoo osoo luucceen taane takka kaa ummaa tiyyaaf hin dhiisu. Luuccee jechuun ammoo lubbuu tiyyaa isaaf bakka lubbuu isaa bakka qabu lubbuu tiyyaaf isaa jedhee lubbuu tiyyaa dhiisi naan jedhe dalagaallee si arge naan jechuu jiraati. Awoo gaa luucceen kun inni nama keerii na fakkaata. Amma durallee gaa luuccee nama akka luuccee na baasu hin garree beekte ani suma naataa jechuudha. Amma dalagaa si arge naan jee bar na gammachiise sigaaraa laal mirqaan surraa sigaaraa dur laal lafan buufne kan habbaa kan amma yoo qabsiise baakattiin 3 guyyaa 4 guyyaa nan oolchine laal. Zaa sanii caccabse kunoo sitti ija isaa duratti jechuudha. Akkasitti sii galaa sitti deebi'a jeetiin harma gandoon abbaa shariif kana gandoon abbaa shariif kana olmoo ol ba'ee narraa ol ba'eeti. Ni dhufa akkana gaa maaltu jira wanti biraa. Ati amma duriyyummaa tana hanga yoomii keessa jiraatte? Jireenya xiqqaa kana keessa jiraatte osoo saba keetiif hin falmanne as teessee yeroo ofitti gubuurra duriyyee dhugaan sitti hima. Deemtee falmachuu qabda. Yoo akkas hin ta'in naa fi adiin sadda baane. Dhugaan sitti hima. Isiniin kun maal fiddan saboo sigaaraa kiyyallee na qabsiisuu na qabsiifachuu deemta hayi amaanaa amaanaa luuccee nyaadhu amaanaa naan jee beekte amaanaa isaan nyaadhu diya. Awoo isiniin kun wannummaan isin fiddan maaltu jira silaa jira wanti isin buuftan maaltu jira numa deemtanii kun amma mee jimaa miti amma yoo angabbayee asii hunda kanaa xalabu isin jennaa xalabuu dandeettaa. Ana maraa bilbilumaan as taa'ee laal ka gadi hin baane ka gadi hin baane mana kana balbala na dhadhaanii asitti kunoo jimaa kee ol fudhee ka mana kana gadi hin baane. Kan isin laal aduun isin nyaattee wanta akka ka wanta kan argin kuun cafaqamee achi dhumaa jirtan argaa jira kunoo sa'aatii 24 kunoo feesbuuka irraa immoo isin argaa noo jira dalagaa jiruu keessa jechuudha. Mee anumaaf isin kamtu walitti dhufa? Amma ani amma booda Amma waan fedhan man qalabadhe. Naa fi amma booda waliin taanu kalaas. Akkuma waliin taa'ee jira. Dhugaan sitti hima. Dhugaan natti hin jirtu. Dhugaan sitti hima. Dhugaa qabdan isa moo isin Oromoon? Dhugaan sitti hima. Awaan haa durii kana wayya. Isin Oromoon isin Oromoon dhugaa qabdan yaafi. Aboo isin har'allee waluma mormaa ooltanii walii galtan isin har'allee jirma kanaan isin bashaa bashaa. Maal boo maal? Maali durriyyummaan osoo uummanni aduu keessa dhumee ichitti beelaa fi dheebuu taa'u jiru maallaqa ani kun yoo xiqqaate amata 5n UNHCR kana keessa dalage. Garaan na dadhabeetiin Kana yoo nutti walaajee waan silaa isin hiraabsu kana hunda ifeetiidhaa fudhadhee makiinaa hunda ittiin bitadhu. Hee? Mana hunda ittiin ijaarradhu. Mee af Oromoon tun beelaa fi dheebuu keessa jirti yaan taa'u jira. Isin har'allee waliin galtanii tokko hin taatanii tokkummaa jala namni isin gargaara. Akkamittiin isin gargaara guyyaa akkanaa? Beekamtiin isin gargaara. Akkamiin walii galuu qabdan isin ammallee. Maal galata jaarsi? Ani kan isin basha basha. Gooftaa waa hattu. Miskiina cufa. Us. Us. Oh, Sharif gadi, Sharif gadi. Us. Waliif galtan moo waliif galtan? Waliif galtan eenyu? Hayaa. Jaarsattiin kun nu dhibe akkamii Ol fudhaa sagalee. Yeroo hunda jaarsi kun yaa uuma nu kaasa ulumaan nu fiiga. Maaltu nu mala yaa. Hawwata jaarsattii tun gaa dhageetta. Analleen akkanuma na deebite. Dureenuu beekaa wanti dacheen baddee wanti waa baddee jechuudha Oromoo ta jaarsota tana sobdee Seen, jedhan. Aboo warraan tana na qufaasisa. Luuccee. Na qufaasisa. Afaan ittiin beeku. Jirta. Akkam? Jirtu. Nama jiru. Maal immoo ati ganama kana dhufeetiin deemeetis manatti illee argamtu silaa. Yaa warra hojii baay'ate. Eh? Hojii baay'ate. Bagaa Barbaadu hin dandeenya. Waa rakkoon qabu. Kootaa. Waa ixaana haasatan ofirraa hambisnaani. Hambisa laa hayi. Waa rakkoon qabu. Ajjeettee malee. Aadii. Ajjeettee mu dhiisa namurraa laa. Kitaaba keetti kan hima nagarre. Kiyyata harree illee argineeti. Kasanii mee gattalle. Firaa taa'e. Gattalle maali hoo maal maal madachaa jirtan maal maal. Jaarsattii wayii tokko nu dhibee. Jaarsa tokko firaa ta'e. Sharaf kanaan nu dhibee. Maal? Sa'a 24 ulumaan nu fiiga. Waan nurraa fadhu hin beeknu. Anaaf itti hiriyyaa kiyya kanaas akkanuma nu cinqee. Uleen nu fiigaa. Eega. Oo bargaalu dhibbeeti. Uleen nu fiigaa fi akkanuma nu dhibdeeti luuccee kiyya. Ani si qabu maan ta'u jeetu maan gaazaa. Hayyee. Oo ani nan gashakkiin dhiinne. Hayyee. Kuni Hayyee. afaan nu fakkaatee asitti nu lolaa inni isa duriyyee ta'uu nuti guutuu beekamu hin beeku. Ni beeka. Itti aara isumaaf itti aarami. Eh. Maaf boosanitti hin argamne maaf akkanan taane kan jennu eenyu nuti isaaf himi. Isaaf. Nurraa akka namneef Eh. wareegamni teena bakka takka jennee Oromoon. Eh. Nuti Oromoon tokko moo lama? Tokko. Tokko miti. Tokko. Ah, bakka tokko dhumna jenneetiin kan inni nuti bakka tokko waliin qaba achillee dhaqii jennee dhalaan tiin achitti dhumaa jirti jechuudha. Amma guyyaa irraa waan ramatan dhageettanii akkasitti tumanii uummata asii cafaqanii fe'aa jiran jechuudha. Maalurraa hafaadha. Nuti carraa keessaa nu hambisa malee jaalannee mana hin teenne jechuudha. Akkanaa miti ree? Eh. Jaarsi kun ilaal. Warra UNRS maali jedhan kana kan agarteemi? Warra U maali maali jedhan kana? Isa keessa Jaarmoo maal dalagaa jedhan? dhaga'ee isa keessa dalagaa jechaan dhaga'ee. Harri harri bana. Namni immoo Oromoo tana kan godhaa jiru eenyu inni? UNRS isii tanaa miire. Isii tana. Gaafa kana jaarsa harka keessaa qabu harka keessaa qabu. Afaan nu fakkaatee maal godhaa jira? Ulee. Mul'isee hoggaa qaba. Waaqaan tana bar silaa jiraatte luuccee kiyya. Harraan tana silaa jiraatte balaan nu guutemu. Balaan nu guutemu. Isinitti moo? Eh. Akkam akkam akka beekamu. Ammaan dabalee yaa. Harraan tana silaa jiraatte egaa. Amma akka goonuudha. Itti harka kenna. Ganaa. Tokko. Tokko kenna. Tokko. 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 Akkanaami. Eh. Utuu walii galleemi. Isa kana as finnee bilbilaan tooftaadhaan jechuudha. Gaafii mirgaan hin gaafanna. Gaafii lama gaafanne yoo inni nu dide jechuudha. Akka goonu. Ulee san irraa as fuunetumaan gartee irra kenna boo. Eh. Lama dhoofnee haa fiigaa kutuba. Tana kaa'u. Dhugaa Dhugaa sana akkam jenna? Dhugaa jenna. Oromoo ta'e bilisoomte. Hoo, hoo, Inni maal nuun jedha? Waraqallee isinii kenna dhaabadhaa nuun hin jenne maallaqallee isinii kenna dhaabadhaa nuun jenne jedhamee miti. Har'a isa agarsiifne Oromoo waraqaa yoo haa dhabdu. Akkam jettan? Akkas. Fe'amnee mire? Fe'amnee, Eh? fe'amne. Inni yoo nu biraa kute kaa gabbee oo, inni kaa bakka fedhe yoo waan ta'e ta'e nuti kaa kasanii ilaahee qabna moo akkam? Eh. Hin sodaanumi? Hin sodaannu. Maanta walee haa. Wayin namaa eeggannee dura Yaa, dura yaa, sana yaa, dura. walee haa. Haa. Oo gaa bar gaa waa shakkuu nama. Haa. Saniin shakkiin nama jirtii bar. Isi mi'a anaa ala keessa deemuu beekaa kasanii. Waan gurbaan bara waan addaa fide. Waan addaa fide bara. Yaa gaa akkam luuccee dubbiin isaa si garaa ciibtee. Halo? Wow. Afaan Arabaan attasa marhabaa naan jedha laal. Adeeroo akkami? Jirtu? Eessa jirtu? Haajaa hatattama takkaafin isin barbaadamee asitti ee haajaa hatattamaa waanuma dheengadda siin jedhe sana haajaa hatattamaa dafii naa koottu mee. Hayyee. Haajaa dafii naa koottu. Asuma moo? Hayyee ol seenu koottu. Dhiisii koottu koottu. Seenaa Seenaa seenaa. seenaa. Adeeroo sharafii dhufe. Oo dhuftanii akkam? Aboo nagee jirtu? Haaya adeeroo. Amma sharaf kenna kam? Isin of qabdani. Uleen kun immoo bareeda. Uleen bara. Eh? Bar uleen tun. Ulee kana silaati qooyi hattuutan ajjeestamu guyyuurraan ma maddatta. Moo bashoon dhooyta moo moo nama si sodaachisu jira moo akkami garuu? Mee dhagee gurbaa kiyya. Zabana ammaa tana qubee jenereekshin jaaniiti. Yaa? Qubee jenereekshin jaaniiti. Wali kaan kanamu. Ekaa. Haa. Qubee jenereekshin kanaa dhufe boo. Hayyee. Boodarra deebi'aniiti Hayyee. ilma xiqqaan nuu beeka jettee manguddoon Hayyee. ilma xiqqaa if dura keesse. Haaya. Ilmi xiqqaan bilisummaa nu kutee Hayyee. Si balleesse. Eekaa tokko ta'uu nu kutee haasoo waliin galan Hayyee. manguddoo jala yaa'an Hayyee. hoggaa manguddoon asii tokko dubbatu waa 10 dubbataa. Mee qoy waa si gaafadhe. Hayyee. Har'a eessaa dhufte? Ani Eh. Laalumaa dootti sabaa tanaan qaba jeetiin dhufa. Waa'ee uummataa akkam goote? Waa'ee uummataa hoggaanaan wayii taateef waa'ee isin raabsina. Mee tokko ta'a jiru kaan kana ja'a, kaan kana ja'a, kaan san ja'a. Ifiifuu waliin galaniimi an dalagaati jedhiisu jeetiin kutee ba'u. Jaayyee. Akkasittiin dalagaati jedhiisu harmoojii xiyyaatiin deema jee kute walii galchuu dadhabee. Amaanaa uummanni sirra kaa'ee dhiistee didee. Awwaal dubbii dubbadhu. Dubbadhu mee dubbii tana. Amaanaa nuti uummanni hawaasni kun guutuun irra kaa'ee dhiisee didee. Dantaa ofii jala kutee jechuu jaamni kun. Ofiitiin dhaabbata Ayyee gaafii takkas gaafadha. UNHCR keessa dalagamu hin dalagu. Ni dalaga. Haa uummanni UNHCR tana balaaleffatu jira. Wanni dalagaa tana guutuu akkanatti askara achi fidee dubartii keenya ajjeesisiisee tumsiisaa dhiira keenya isaa jiru jara. Haa akkamitti ati jara kana keessa harka qabda harka qabda moo qabda? Ani waliin harkanumaan qaba. Waliin harkanumaan qaba. Garuu dalagaa itti na geesseemi. Dalagaa itti na geessee na gochuutti hin jiraame. Inumaayyuu hayyee simaatu mana kana fidee uka. Anaa miti gaa. Akkamitti? Ani dalaguma. Asaasimaayyuu. Haa uummata keenya. Hai hai hai. Jaarsi baalageen? Jaarsi baalageen kun? Inumaayyuu. Inumaa tolu gurgurudha. An duraa siin jedhe. Awoo gaabar duraa siin jedhe. Duraan siin. Awoo duriyyeen kun yoo baree kana taa'e dhageecha. Duriyyee kun yoo baree kana taa'e miin wanti nurraa balleesse jira. Wanni takka nurraan balleesse. Akka garaa gootaraa garaa guddatee yoo udaanee hammaa mana guute malee saba keenya miidhee. Min. Amma isa kana moo isa kana nu miidhe? Isa kana nu miidhe. Isa santu nu miidhe? Jaarsa kana nu miidhe. Haya haa ta'u. Anamma dha'uu Homaa dha'uu. dhiisi. Deeqaa jira. Kuteera. Kuteera jira. Hello. كله هبشة مشكلة مشكلة كبير كله مشكلة كبير مجتمع كله هذا عسكري ثلاثة شخص يلا روح. Dubbiin gaafdu laga. Dubbiin gaafdu hin jedhe. Akkana boo gaafdu hin olollee. Telefoona kee irratti beektu ooloo. Gamatti olollee. Telefoona kee irratti. Aloo. Isaa bilbil. Oh. Woloo baanfadhu jedhin. Askara fidee.